warrotan gadhiifamoon garini jiran social media kanarra ka oromoo ganama galgala arrabsu maqaa gurguraa qabate maqaa gurguraatiin oromoon arrabsina gurguraan gootan oromoo keessa the topest dirree qabsoottis taanaan seenaa oromoo keessattis warri gari warri asirran nama arrabsaa oolu warra kalee obbeleeyyan qabsoo bilisummaa oromoo keessatti lubbuu dabarsanii abbaan mana hidhaa keessa torchitti ta'e itti dhumeedha. Warri arra oromoo xiqqeessu. Wal beeyna garii keenya hidda keenya wali ejja. Dhiigummaas qabna. Maqaa gurguraa dhawattee oromoo arrabsuu dura deem maatii irraa dhalatteef ta'e. Deem dhalatee ta dhalteef ta'e ta deesseef. Dhalateetiif hin taane haadhateetiif hin taane oromoo tamiif taata. An oromoof dubbachuu dura maatii kootiif ta'uun narra jira. Ilmaan kootiif ta'uun narra jira. Warra na dhale waalida kiyyaaf ta'uun narra jira. Achi boodaan oromoodhaaf tahaa jechuudha. Warri mataa isaanii hin danda'in gaafa gabbaanii oromoo arrabsan maqaa kana qabatanii baay'een gadda. Garuu bakka hin buutan. Maaliif jennaan? Bad apple is everywhere. Apple kaartoona guutuu badaa tokko keessa jirutu ajeessa. Warra akka kanaati jechuudha. Warra haati dirree baqaatti xaasaa bishaanii tokko naabititti irraa dadhabdeetu maqaa ummata gootaa kana qabate ol beega namaa galgala oromoo arrabsaa oolaa jechuudha. Sila wal beekuu baannee nan ajaa'ibsiisu waan hin beekuuf hin dubbadhaa jechuudha. Kanaaf gabaabumatti ummata oromoo adda babaasuun adda qooduun fanjii kalee wayyaaneen keesse arra isa dhufee obbeleeyyan keenya qabatee nurratti dhoosu ittiin dhiifnuu jechuudha. Barzoonii baha oromiyaatti waraanni bilisummaa oromoo walakkaa ol gootan gurguraa turanii bar maqaa tarreessinaa. Ka ummata kanaaf lubbuu kan hangan qabuu bar. Artistoonni burqaan dirree dhawaa kalee burqisiise. Walakkaa ol isaanii bar. Arra warra kana qabatee isa oromoodhaan dha'uu barbaadaa jechuun obbeleeyyan lama. Maaliif? Lafee arbaatiin cabsanii jedhan. Ifii gatii nu cabsuu hin dandeenyeef qaama keenya fudhatanii nurra duulchisaa jiranii jechuudha. Kunis yeroo gabaabaa boodanuma dhaabbata. Maaliif? Akkatti wal qabnuu jira, akkatti wal dubbifnuutu jira jechuudha. Akkuma kalee wayyaaneen oromoota naannawa adda addaa horiin bitattee oromoon fixaa baatetti qaama kana keessaa isa haga tokko maallaqaan bitatee kan hojjechiisaa jira. 99.9 quban qaban waan kana. Less than 1% dha maallaqa fudhatee waan kana oofaa jiru. They cannot divide us. Kalees waliin turre, waliin dhalanne, arras waliin jirra, borus waliin jiran. Haga addunyaan tun jirtu obbeleeyyan lameen oromoof gurguraa wanni adda baasu hin jiru. Hidda dhiigaa waliin nu hidhaa bar waliin dhalanne. Okay. Kanaaf waan cufaafuu oromoon if dhaggeeffadha. Waan cufaafuu oromoon laalaa maaltu tahee ja'a laala. Dubbiin dirree dhawaa magaalaa guddittii Soomaalii godhuuf Aadan Faaraxii fi gurbaan Mustafeen oofu jiran yoo oromoon duute qofa milkaawaaf. Yoo oromoon nuti dhiira hin qabnu ja'anii akka warri garii gaafa lolaa hannolaatte lolaa bara dur mallatteessan sanitti yoo akkasi mallatteessan qofa jarri kun dhufee lafa oromiyaa fudhataa jechuudha.
nuti dhiiraa miti Oromoo keessaa dhiirti dhumtee gaafettan. Jarri kun sagalee ol kaasanii iyyuu ni beekan. Amma dura sagaltamoota keessa baxraananii usaa taa'a jedhanii dadhaban. Waan taatanii beeytanii jechuudha. Manguddoota ergattanii Oromoo wajjinis waliin nu araarseettanii beeytanii jechuudha. Arra namni firiin lama itti aanaa Prime Ministeriitii fi paarlamaa keessa seenuutu cidhaan hin qabne isin uume jechuudha. Meedee maatii Jabuutii san qulqulleessaati magaalaa godhadhaa. Jabuutiin isin harkan jirtu. Isin harkan jirtu Jabuutiin. Jabuutii murteessuuf, mariisisuuf dhalataa Côte d'Ivoire. Ilma hidda dhaloota West Africa Tommy nama Ivory Coastiitu isinii muree murteessaa jira jechuudha. Khatti aanu dhalataa Hawwiyyaa tiitu head of the military waan gootan isinii himaa jechuudha. Achi dadhabdanii dhuftanii dirree dhawaa kileem godhuu barbaaddan. Ummata keessan ka Afar arihee bakka qubsiiftan dhabdan. Kakali Afar arihee bakka qubsiiftan dhabdan yoo qubsiisuu barbaaddan fuudhaati Jabuutii geessaa kiliinaa godhan lafa sanii. Bar Oromiyaan bakka gaarbeeji cufa dampirra godhanii miti. Oromoo hedduu gaarii ta'uun nama tuffachiisa. Hedduu gaarii ta'uun sodaata nama fakkeessa. Hedduu gaarii ta'uun gawwaadha nama godha. Hedduu gaariin ta'ina. Gaarii ta'uunis limiteeshiniidha qaba. Jaalaltiinis daangaadha qabdi. Khadeemu cufa wajji dhalanneette arra gabbahanii ati lakkiin jirtu khillee fi aanan fiduu dhuftee siin jaan. Ummanni takkaa khillee ijaan hin arkin biyya isaanii keessatti. We know each other jechuudha. An nama Jabuuti guddate. Maal akka isin qabdanii fi maal akka isin dandeessan nama beeku an. Tekone? Okay? Abbaa gadaa namittiin je'amtu san achi teessu dhaloonni citizen Canada qabdu Canadian citizen abbaa gadaa afran qalloo jedhan. Abbaa garaa afran qallooti. Ani namni tokko yadaangaa Oromoo kabachiisuu dhabe. Eenyummaa Oromoo kabajaa godhuu qabe abbaa fedherraa gadi hin jedhu jechuudha. Ilma namaa haga daangaa Oromoo kabajuun niin kabaja. Gaafa bakka san darbee intarastii Oromoo dhufee alagaaf meeshaa ta'ee Oromoo cabsuu deemu abadan kabajaa takkan qabaadhu. Man sharraf nafsa huwa shariif jedhan. Abbaa kabajaa fi godhe qofa kabajaatti gootaa jechuudha. Abbaa gadaa afran qalloo jee inni Kanadaarraa wal faraan jiraataa jechuudha. Citizen Kanadaa qaba. Garuu ummata Oromoo lafa isaanii dabarsee alagaaf kanne wajji jiraanna wajji dhalanne gaafa rakkoon dhufte inni citizen paaspoortii isaa fudhate one way tikeetiin dhufaa jechuudha. Okay. Achi keessa gubatu garuu dhaloota inni du'aaf afeere. Dura namichi kun abbaa gadaa ta'uudhaaf ulaagaa ni guutaa. Ulaagaan abbaa gadaa itti ta'a maal faadha? Maal faadha? Abbaa gadaa jechuun dabballee mootummaa kan namni tokko asii fuudhee biyya geesse abbaa gadaa afran qalloo xiqqeessatan rabbi sinaa xiqqeessu. Afran qalloo yoo mayyuu dhabe. Durriyyee biyya alaa jireenya si jiraachuu dadhabde abbaa gadaa afran qalloo jettanii fuutanii ummata keenyaan sabliftanii jechuudha. Amma gaati maatimii fi maali aananii fi khillee gurguruu dhufte siin jeeni abbaa gadaa afran qalloo bakkaati itti khillee gurguraa turte simeef bakkaati aanan geessaa turte sunu himi maaliif nuti aanan geessinee hin gurgurreef dhufanii nurraa bitachuu turan. Okay? Lafa isaanii aana boodee malee aanan biraan qaban. Aanan niidoo malee aanan biraan qaban. Siigaa ka wajji dhalanne wajji guddanne je'ee bakka ati itti aananii fi khillee gurguruu fi turte ummata Oromootiif gabbayimi siitu wajji dhalanne wajji qabna je'ee. Naamus abbaa gadummaan qabdu. Seera abbaa gadaa dubbifteen beeytu. Hujiin abbaa gadaa maaliin beeytu. Ulaagaa abbaa gadaan guuttu jechuudha. Dura baqataa abbaa gadaa godhuunu seera gadaa cabsuudha.
Sanu abbaa gadaa afran qallooti jaafaan guute. Afran qalloo nama abbaa gadaa godhatu dhabe. Bar afran qalloo fakkii goottotaniiti bar. Fakkii Oromootaati bar. Kabaalage waslaataan biyya alaatii galte irratti taphattuu miti bar. Gootummaa isaanii waan beeynuuf, gootummaa isaanii waan keessa dhalanneef, waan keessa guddanneef. Namni du'en galu malee silaa gootan kaleessa galanii atis abbaa gadaan taatu baalageenis dirree dhawa keessa teessee harkarraan itti niqattu jechuudha Oromoo. Tokko jirammas ani barreessaa abbaa gadaati dirreen dhawa abbaan qabdu 784tu qabaje. Hell no, garbage. Eenyutu barreessaa abbaa gadaa si godha? Ulaagatami barreessaa abbaa gadaa taati. Samaqaan abbaa gadaa kun maaliif gooroo gadee tanarra kishaan ja'an? Dirreen dhawa abbaan qabdu haay abbaa siinuu himi barreessaa abbaa gadaa 784 qabeette. Tole Tigray Oromoo wajji qabdi. Gojam Gondar Oromoo wajji qabdi. Afar Oromoo wajji qabdi. Hawaasa Oromoo maali Sidaama Oromoo wajji qabdi. Lafa Guraagee wajji qabdi. Lafa Silxee wajji qabdi. Lafa Soomaalii wajji qabdi. Maalif lafa Oromoo gaatee wajji qabaanna? Dirreen dhawaa abbaan qabdu je siitu abbaan qabne barreessaa afran qalloo kayfiin jettu barreessaa abbaa gadaa afran qalloo kaytu siitu abbaan qabne malee dirreen dhawaa abbaa qabdi. Abbaan si ummata Oromoo ja'aniini. Hortee afran qalloo ilmaan bareentoo Oromtichaati. Anasitti himaa. Barreessaa abbaa gadaatiit. Abbaa gadaa sobaa, abbaa gadaa dhugaa Oromoo ukkaamsu. Okay. Naggaadee akka keetii barreessaa godhatee ummata Oromoo dirree dhawaatiin jiruun gidiraa jirtan jechuudha. Rabbiin ibidda keessaan baane keessa kana isin galcha.